kiyya, kan isaaniiti, kan ishiiti, kan isaati fi kan kana fakkaatan afaan arabaatiin maal akka fakkaatan maalummaa namaa maalummaa keenya ibsachuu yeroo barbaadnu akkam akka jennu siniif qabeen jira. Assalaamu alaykum ahlan wa sahlan. Haggi afaan arabaatiin haggi jechuun afaan keenyaan kiyya jechuudha. Haggi jechuun kiyya jechuudha. Haggish jechuun keeti jechuudha. Haggish jechuun keeti jechuudha. Haggak jechuun kan keeti jechuudha. Haggak jechuun kan keeti jechuudha. Haggahum jechuun kan isaaniiti jechuudha. Haggahum jechuun kan isaaniiti jechuudha. Haaza haggi jechuun kuni kiyya jechuudha. Haaza haggi jechuun kuni kiyya jechuudha. Haadaa haggitak jechuun kuni kan keeti. Haadaa haggitik jechuun kuni kan keeti. Haadaa haggak jechuun kuni keeti. Haadaa haggak yeroo dhiiraaf ta'e haggak jenna kuni keeti jechuudha. Haadaa haggikum jechuun kuni keessani jechuudha. Haadaa haggikum jechuun kuni keessani. Ween haggik jechuun meerru inni kee jechuudha. Ween haggik jechuun meerru inni kee jechuudha. Ween haggahaa jechuun inni ishee meerru jechuudha. Ween haggahaa jechuun inni ishee meerru jechuudha. Ween haggahum jechuun inni isaanii meerru jechuudha. Ween haggahum jechuun inni isaanii meerru. Weenahum jechuun ammoo meerru isaan jechuudha. Weenahum jechuun meerru isaan jechuudha. Ween raahu jechuun eessa deemanii jechuudha. Ween raahu jechuun eessa deeman. Mata jechuun ammoo yoom jechuudha. Mata jechuun yoom jechuudha. Mata raahu jechuun ammoo yoom deemanii jechuudha. Mata raahu jechuun yoom deemanii jechuudha. Hiina jechuun ammoo asi jechuudha. Hiina yeroo jennu afaan arabaatiin asi jechuu keenya. Hunaaka yeroo jennu ammoo achi jechuu keenya. Afaan arabaatiin hunaaka jechuun achi jechuudha. Tayyib haati hiina jechuun ammoo asi fidi jechuudha. Haati hiina yeroo jennu afaan arabaatiin asi fidi jechuu keenya. Iftahii jechuun ammoo bani jechuudha. Afaan arabaatiin iftahii jechuun bani jechuudha. Iftahuu jechuun ammoo banaa jechuudha. Banii fi banaa waladda. Iftahuu jechuun banaa jechuudha. Gamar jechuun ammoo afaan arabaatiin caraqaa yookiin baatii samaraa jechuudha. Gamar jechuun caraqaa jechuudha. Fatahna afaan arabaatiin fatahna jechuun ammoo banneerra jechuudha. Fatahna jechuun banneerra jechuudha. Maanaftah jechuun ammoo hin bannu jechuudha. Akka diduu jechuudha. Maanaftah yeroo jennu afaan arabaatiin hin bannu jechuudha. Leeshkiida jechuun ammoo maaliif akkana jechuudha. Leeshkiida jechuun maaliif akkana jechuudha. Laa ta'id marrataani jechuun ammoo akkas hin daggamne lammeessaa jechuudha. Laa ta'id marrataani jechuun akkas hin daggamne lammeessaa jechuudha.
min fataha lakum jechuun ammoo eenyutu isinii banee jechuudha. Min fataha lakum yeroo jennu maal jechuudha? Eenyutu isinii banee jechuu keenya. Saahibal beet yeroo jennu ammoo abbaa manaati jechuu keenya. Saahibal beet jechuun abbaa manaa jechuudha. Tayyib sa'adiini jechuun ammoo na gargaare jechuudha. Afaan Arabaati sa'adiini jechuun na gargaare jechuudha. Sa'aduuni jechuun ammoo na gargaara jechuudha. Na gargaarii fi na gargaaraa wal adda. Sa'aduuni yeroo jennu na gargaara jechuudha. Nama baay'ee akkas. Tayyib samahuuni jechuun afaan Arabaati dhiifama naa godha jechuudha. Samahuuni jechuun dhiifama naa godha jechuu keenya. Sawwaytillik yeroo jennu immoo sii godhe jechuu keenya. Sawwaytillik yeroo jennu sii godhe jechuu keenya. Amshi jechuun ammoo deemi jechuudha. Amshi suraa suraa jechuun ammoo soddo soddo deemi jechuudha. Ta'aali badri jechuun ammoo gizeedhaan kottu jechuudha. Guumii badri jechuun ammoo gizeedhaan ka'ii jechuudha. Naami badri jechuun ammoo gizeedhaan rafii jechuudha. Jahazi badri jechuun ammoo gizeedhaan dhiheessii jechuudha. Ana zaalaan jechuun ammoo ani muufadheen jira jechuudha. Ishtiriilli malaabis jechuun ammoo uffata naa biti jechuudha. Wuddiini astashifaa jechuun ammoo mana yaalaatti na geessi jechuu keenya. Ishtiriilli kireem shahar yeroo jennu ammoo zayitii rifeensaa naa biti jechuu keenya. Gaafillee qabdana gaafadhaa isiniif hin deddeebisaa waan barbaaddan jechuudha. Viidiyoon kun kanarraa asirra raawwata. Waan barbaadan hundumaa isiniif hin dhiyeessaa. Warra chaanaalii kanaaf haarawaa taatan ammoo sabiskiraayibii, laayik, sheer gochuu hin dagatinaa. Koomentii yaada qabdanis naa barreessaa. Kun kanaatti fufuumoo haala isinii mijjatuun natti himaa. Haala isinii mijjatuun isinii dhiyeessaa. Afaan Arabaa yeroo gabaabaa keessatti bartanii madaama teessaniillee wajjin walii galtan jechuudha. Viidiyoon kiyya kana fakkaata. Viidiyoo baruutiin akka amma wal geenyutti. Assalaamu alaikum.